Bona yeroo qilleensi qorqorroo keessan oliif gadi irraasu isin immoo iyyasaa jibbitanii tarii dhagaa guddaa isaa fuutanii qorqorroo keessan irra kaa'uu dandeessu. Yeroo sana maarree yeroo roobni roobu immoo ganna yeroo ta'u jechuudha. Namichi tokko akkuma tasaa yookaan immoo dubartiin tokko yookaan mucaan tokko akka tasaa fiigaa dhufee mana keessan jalatti rooba dheessuu barbaada. Sana booda dhagaan achirra jiru sun akka tasaa konkolaatee addasaa hin jedhin malee yoo burukse hin jedhin malee yoo ajjeese akka itti gaafatamtan beektu isa kana jechuun akka seeraatti balleessaa malee itti gaafatamu jechuudha. Extra contractual liability jedha seerichi. Maarree kanaaf jettanii of eeggannoo cimaa taasisuu qabdu. Dhimma isiniin ilaallannetti gaafatamuu waan dandeessaniif akkam jirtu kun sagantaa safuu seeraati. Sagantaa keenya safuu seeraa kunoo jalqabnee jirra. Egaa nu wajjin turanii sagantaan kun akka isin bira ga'u isin immoo akka hubannoo seeraa argattan kanneen taasisan keessaa abbaan taayitaa kabachiisa dambii bulchiinsa magaalaa Finfinnee isa tokko. Abbaan taayitichaa qulqullina magaalaa irratti xiyyeeffatee kan hojjetu. Misooma kooriidarii hojjetame kana miidhaginni magaalattii akka eegamee turu taasisuu keessatti gahee olaanaa gumaacha. Akkamittiin gumaacha yoo jettan hawaasni qulqullina magaalattii kana yookaan immoo misooma kooriidarii kana eegee akka tursiisu hubannoo kenna. Hubannoo kennuu bira darbee immoo yeroo tokko namoonni tokko jedhanii sooftiis jedhanii waan adda addaa yoo gatan kun hin ta'u jedhee tarkaanfii seeraa fudhata. Maarree abbaan taayitaa kabachiisa dambii bulchiinsa magaalaa Finfinnee kana malees yeroo hundumaa ogeessota leenjisuudhaan misooma qarqara lageenii irratti illee xiyyeeffatee hojjechaa jira. Kanaanis immoo milkaa'ina guddaa galmeessaati kan inni jiru. Sagantaa keenya nu faana ta'ee waan isin biraan geessisaa jiruufu guddaa galateeffannaa ulfaadhaa jenneerra. Amma kallattiidhaan kan nuti dabarru gara odeeffannootti. Odeeffannoo keenya har'aa kan qindeessite Wayinishet Tashoomati kan nu dhiyeessitu immoo Galaanee Abarraa. Nu faana tura. Kun sagantaa safuu seeraati. Odeeffannoo keenya har'aa kan jalqabaatiin dhaabbileen lageenii fi naannoo faalan birrii 600 adabaman nuun jedha. Gabaasni Daayirektoreetii dhimmoota kominikeeshinii abbaa taayitaa kabachiisa dambii bulchiinsa magaalaa Finfinnee irraa argan. Bulchiinsa magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Addis Katamaa aanaa 8 iddoo addaa Yirgaa Haayileetti waldaan dhaabbata dhuunfaa gamoo Sikkeet jedhamu rooba dahoo godhachuun dhangala'oo mana fincaanii gadi lakkisuun naannoo faaluu isaatiin birrii 300 adabamuun ibsameera. Haaluma wal fakkaatuun kutaa magaalaa Lammii Kuraa aanaa 3tti dhaabbanni mana ijaarsaa Nooh jedhamuun beekamu xuraawaa lagatti gatuun birrii 300 adabamuun isaas ibsamee jira. Dhaabbilee kanneeniif kanaan dura abbaan taayitichaa hubannoo kennuun isaa kan beekamu yoo ta'u dambii darbuu isaaniitiin adabbiin kun kan irratti fudhatame ta'uun ibsamee jira. Haaluma kanaan akkaataa labsii 480/2017 tokkoon isaanii birrii 300 adabamuu isaanii abbaan taayitichaa ibsee jira. Abbaan taayitichaa jiraattota Finfinnee odeeffannoo kennan galateeffachaa namootaa fi dhaabbilee dambii cabsan yoo agartan lakkoofsa gabaabaa 9995 irratti bilisaan bilbiluun odeeffannoo kennuun dirqama lammummaa keessanii akka ba'attanis dhaamee jira. Odeeffannoo keenya lammataatiin jiraattuun biyya UK Chelsea Milter jedhamtu abbaa warraa ishee waliin bultii ijaarratanii daa'ima tokko godhatu. Haa ta'u malee abbaa warraa ishee daa'imni dhalatte kun kan koomitii jechuudhaan haaluu jalqaba. Isheenis abbaan mucaashee isa akka ta'e waan beektuuf gara mana murtii deemuun mana murtiitti matatti banti. Manni murtiis qorannoo DNA akka godhamuu ajaja dabarsa. Abbaan warraa ishee garuu ogeessa laaboraatoorii waliin mari'achuudhaan qorannoo DNA sobaa abbaa mucaa akka hin taane mirkaneessuu dhiyeessa. Ragaa kanaanis manni murtii sheed abbaa mucaa miti kanaafuu gargaarsi inni godhu tokkoyyuu hin jiru jechuudhaan dubartii kana gaggeessa. Haati kun garuu murtii kana fudhachuu hin dandeenye turte. Maaliif daa'imti ishee kan isaa ta'uu dhibbatti waan beektuuf. Tooftaatti haqa ishee argattu yaaddee kanaafis haadha abbaa warraa ishee bira deemuun qorannoo DNA laaboraatoorii dhuunfaa keessatti akka taasistu gaafachuun amansiisti. Bu'aa qorannichaatiinis
haati kun akkoo mucaashee akka ta'an mirkaneeffatti. Manni murtiis Sheed maaliif gocha kana akka raawwate yeroo gaafatutti gargaarsa mucaaf taasisu $125,000 hambisachuuf jecha gocha kana akka raawwate mana murtiif ibsa. Manni murtiis ogeessa laaboraatooriif adabbii hidhaa ji'a 8 akka adabamuu fi abbaa warraa ishee hidhaa waggaa 1 akka adabamuu itti murteessee jira. Maddi keenya Auditii Seentaraal. Odeeffannoo keenya xumuraatiin abukaatoon lammii Switzerland umurii waggaa 58 qabu tokko konkolaataa fuuldura isaa jirutti garmalee dhiyaatee konkolaachisuu isaatiin poolisiin to'annoo jala isa oolchuudhaan konkolaataa of eeggannoo malee konkolaachisteetta jechuun mana murtiitti himatatti bana. Innis mana murtiitti dhiyaachuun balleessaa balleesseef adabbii $110,000 akka kaffalu itti murtaa'us konkolaachisaan kun Switzerland fageenya konkolaataa gidduu jiru seera ifa ta'e hin qabdu jechuun adabbii kana mormuun oliyyannoo dhiyeessa. Manni murtii olaanaa Switzerland garuu dhaddacha irratti murtiin jalqabaa sirriidha jechuun akka kaffalu irra deebiidhaan itti murteessa. Adabbiin konkolaachisaa kanaa irratti murtaa'e kun gatii konkolaataa inni yeroo sana oofaa ture dachaadhaan akka caalus ibsamee jira. Raajii miti maddi keenya Auditii Seentaraal. Odeeffannoowwan nuti har'aaf qindeeffannee isin biraan geenye kanneen fakkaatu turan. Qophiilee safuu seeraa hafanii wajjin turtii gaarii isin. Karani magariisa jijjiirama as barmaata gaarii ta'e yeroo adda addaatti dhaabate kan jirru kan bara kanaatis gammachuu addaatiin akka biirottis hojjetaa keenya wajjin dhufnee kan dhaabaa jiru gammachuu guddaadha kan nutti dhagahamu. Sababni isaa nuti lafa kan bulchinu lafti keenya immoo kunuunfamee dhaloonni darbee kan nutti kenna nutis kunuunsine dhaloota taanuuf dabarsuutu nurra jiraata. Kanaaf kallattiidhaan hojii ergama mana hojii keenya kenname wajjiniin misooma lafaatiif baay'ee waan walitti dhufuuf gammachuu addaatiin kan irratti hirmaachaa jirru jechuudha. Egaa biqiltuu galmisaa dhaabnee deemuu qofaa miti. Bara baraan kan dhaabne kana dhufnee yeroo taanutti aramuu bakkee bishaan barbaachisetti bishaan kunuunsu eegumsa gochuu mancaatii beeladaanis namaanis mancaatiin adda addaa akka hin geenye kunuunsuun immoo baay'ee barbaachisaadha.
yeroo baay'ee dhaabanii deemuun akka galmaatti ilaaluun jira kun sirraa hotitti jiraata kanneen kana dura dhaabnes jira isas kunuunsaati kan jirru akkuma dhaabu irratti duulli barbaachisu kunuunsu irrattis duula cimaa barbaachisa jechuudha. Duula qofa odoo hin taane amma idilaa'ee siistamaa'ee sirnaa'ee hoogganamuutti jiraata. Nuti akka cirraa magaalaa Bishooftuuti kan filanne maasaa qonnaan bulaa keessatti biqilaa kan abukaadooti nyaataaf kan ooluu danda'u. Bulchiinsi magaalaa jalatti immoo waajjirri keenya lafaa as jiru bakka nu bu'ee hin kunuunsaa jechuudha. Qophii kana keessattis isaaniin kan baay'een isaa kan qophaa'e qindoomina cimaadhaan kan hojjennu qaamni keenya tokko as waan jiruuf hanga kutaa magaalaatti hanga aanaatti hanga magaalaatti hojjettoonni keenya jiran dhiyeenyaan hin hordofu nutis iskeejulii kaawwanneen dhufnee kunuunsuutu nurra jiraataadha. Biqiltuuwwan dhaabaman immoo biqiltuu bu'a qabeessa ta'an kan nyaataaf ooluu danda'an keessattuu immoo nyaata madaalawaa daa'imman qonnaan bulaafis yoo gurgurames abukaadoon oomisha ekspoortiiti keessattuu naannoo kanatti naannoo aadaa kana qabatee luumee qabatee ekspoortiidhaaf qonnaan bulaan keenya baay'ee qonnaan bulaan adda duree ekspoortii keessas galee itti hojjechaa jira. Kana bal'isuutu nurra jiraataadha. Kana dura hojjennee waan bu'aatti arganneef bal'achuu qaba kan jedhuun kan itti galle jechuudha. Land using keenya godina adda addaa keessatti qoratameera. Keessattuu lafti amma jirru kun lafa naannoo baadiyyaati. Baadiyyaarraa kana magaalaatti galee itti fayyadamni lafaa waan adda addaatiif kan qonnaaf adda bahee jira, bosonaaf kan adda bahee jira, albuudaaf kan adda bahee jira, ijaarsaaf indastiriidhaaf kan adda bahee jira, infraastiraakcharii adda addaatiif kan adda bahee bu'uuraalee misoomaatiif adda bahee jira. Isa keessatti lafoonni nu dhaabnu kun qonnaaf jennee kan keenya keessatti maloota qonnaan bulaan adda duree keenyatti fayyadamu kana keessatti wanna qoranne sana tokko karaa ittiin lafa oolchinu fakkeenya karaa ta'uu danda'uun waajjirri keenya kan hojjechuu qabu jechuudha. Akkasuma biirooleen sila kan bishaanis haa ta'ani kan qonnaas haa ta'ani qorannoo keenyatti fayyadamaa saniin lafa biqilaan itti dhaabbachuu qabutti biqila bakka bosonni dhaabbachuu qabutti bosonni akka dhaabbatuuf keessattuu ashaaraa magariisaan iddoo guddaa qaba jechuudha. Sana deeggara. Maaliif lafa bosonaaf oolu mancaasnee oomisha qonnaa qamadii fi xaafii irratti facaasuu hin dandeenyu jechuudha. Lafa oomisha qonnaatiif ooluu danda'u immoo baargamoo dhaabuun nurra hin jiraatu jechuudha. Hodhaabne biqilaa akkanaati kan dhaabuu dandeenyu. Bifa kanaan wal simsiisuudhaan uumamaan walitti araarsaa deemuu keessatti biqilaa dhaabuun iddoo guddaa waan qabuuf kanaaf mala kana hordofne jechuudha. Hojii tola ooltummaatiin daa'immanii gargaarsan arganneef abbaa haadha hin qabneef hin gargaarra. Manneen harka qalleeyyii haaromsuu keessatti hirmaachaa turre. Haan haarome immoo meeshaa adda addaatti guutuu keessatti hirmaachaa turre ammas hirmaachaatti kan jirru biqiltuuwwan akkanaatis waajjiraaleen keenya naannoorraa hanga aanaatti amma immoo hanga gandaattis diriirfamanii jiran gahee isaanii akka ba'an hin taasisna. Hunda caala garuu karoorri itti fayyadama keenya hojiirra akka oolu lafti waan maleef qofaaf akka ooltu karoorfanneeti kan hojjennu barnoota kana hubannoo kana bal'inaan guutuu Oromiyaatti hojjenne karoorri itti fayyadama keenya imaammanni isaa ittiin bulmaata isaatiin sadarkaa gandaatti qonnaan bulaan keenya magaalattis lafti pilaaniidhaan akka bultu waan tajaajila ooluu fi qabdu qofa akka ooltu fi itti fayyadama garaan malleen akka ittiin fayyadamne cimsinee kan hordofnuu fi kan deeggaru ta'a. Qindoomina seektara adda addaatiinis hojiin itti fayyadama lafaa waan maluuf akka oolu magaalatti pilaaniidhaan baadiyyaatti immoo karoora itti fayyadama lafa keenyaatiin akka hojiirra oolu hordoffii cimaa goonaa jechuudha. Anko Muhammad Ali Ufa jedhama. Bulchiinsa magaalaa Bishooftuutti itti gaafatamaa waajjira lafaa magaalaa Bishooftuuti. Ashaaraa magariisuu qophiin kenna torbaan kana guutuu irraa eegale gammachuu guddaa qabna. Caasaa qindoomina biiroo lafa Oromiyaatii fi caasaa aanaa hamma magaalaatitti karaa gaarii ta'e gammachuudhaan ganama subii irraa eegalleeti qophii adda addaa taasisuudhaan iddoo kanatti argamuu kennaa fi gammachuu guddaan dhagama. Keessattuu ashaaraa magariisummaa yeroo jedhamu ka'umu carraa kanatti fayyadameeti waajjirri lafaa lafa inni bulchurra dhaabata. Lafa inni bulchu hoggaa jennu akkaataa pilaanii magaalaatiin carraa ta'eeti naannoon kun amma qonna mul'isaa jechuudha. Kana yeroo karoorsinu marii adda addaa gaggeessineeti
iddoon biqiltuun kun itti dhaabatuu qabu iddoo akkamii ta'uu qaba pilaanii kennaan maal ta'uu qaba pilaaniin kun naannoo isni mul'isu amma qonna mul'isaa jechuudha qonna mul'isaa akkaataa pilaaniitiin jalqabumarraa bu'uurumarraa qophii gahaa goeessaa turre jechuudha pilaanii kennarraa eegallee bu'uuruma kanaan guyyaa dhadhaa rabbiin galanni haa ga'u adhaan geenneeti guyyaa seena qabeessa kanatti biqiltuu bifa kanaan dhaabaa jira jechuudha. Ga'ee magariisummaa irratti biqiltuu lafarra dhaabuun faayidaa guddaa qaba. Tokko lafti kabulu karoorri itti fayyadama lafaa jira jechuudha. Land use jechuudha. Toora xiyyeeffannoo waajjira lafaa keessaa tokko karoorri itti fayyadama lafaa jechuudha. Bu'uuruma kanaan laftiin waan isiif ta'u ofiisitti fudhatuu qabdi jechuudha. Lafarra maaltu dhaabatuu qaba. Amma naannoo kanatti iddoon kun akkaataa karoora fayyadama lafaatiin iddoo ashaaraa magariisaa itti dhaabatu jechuudha. Karaa biraatti lafa misoomsaarra jechuudha. Lafti waa uumamteetuuf dalaguu qabdi jechuudha. Akkuma mootoon biiroo lafa Oromiyaa qabate yeroo ammaatitti karoora itti fayyadama lafaa iddoo biqiltuu, iddoo dheedicha horii, iddoo bosona, iddoo bishaan, iddoo mana jireenyaa ta'uu qaba. Nutis biiruma kanaan akka bulchiinsa magaalaa Bishooftuutti iddoo biqiltuuf ta'u maasaa qonnaan bulaa irratti qonnaan bulaa amansiisuudhaan abukaatoo dhabara yeroo ammaa jechuudha. Abukaatoon kun tokko Green Legacy ashaaraa magariisummaa initiative waajjira muummicha ministeera kennaatiin Green Legacy isa hojiirra oolchaa jirra. Lammaffaa irratti haala qabatama magaalaa kennaatiin iddoon kun iddoo qonnaa waan ta'eef waan lafti sun barbaaddu biqiltuurra dhaabaa jirra. Karaa biraatiin lafti misoomaa jira jechuudha. Qindoominni caasaan bulchiinsa magaalaa Bishooftuu lafarra jiruu fi biiroo lafa Oromiyaa qabu qindoominna daraan olaanaadha. Hojii kana qofaarra osoo hin taane hojii adda addaarra jechuudha. Keessattuu hojii kenna kaadhaa ashaaraa haa ta'u malee hojii baay'ee irratti qindoomina dalagaa jirra. Yeroo rakkannetti rakkoo adda addaa battalaan nuyi hiikanii kanadhaa kana hoggaasii dhufu jalqabarraa gara waajjira yookiin gara bulchiinsa magaalaa Bishooftuu ashaaraa magariisummaa lafa kaa'uuf hoggaan dhufanii miira gammachuuti eegaa turre jechuudha. Qophii adda addaa gaggeessineeti bifa tisheertii maxxansuutiin miira addaati eegaa turre qindoominni kenna kallattii walirraa fudhanneeti jiddu galeessummaa kabajineeti yeroo ammaatitti hojii gaarii qindoomina dalagaa jechuu barbaada. Xaayituu Yaamiin jedhama. Magaalaa Bishooftuutti itti gaafatamtuu waajjira abbaa taayitaa eegumsa naannooti. Ashaaraa magariisaa walitti fufiinsan waggoottan 7 dhaabnee irra bararraa waggaarraa waggaatti miirri isaa baay'ee dabalaati kan dhufaa jiru. Akkuma laallu biyya keenya keessattis uwwisa ashaaraa magariisaa gaafa laaltu Itoophiyaa baay'ee magariisuudha kan barbaannu. Magariisummaan sun fooliin isaa dhufee jira jechuudha. Iddoo adda addaatti wanti argaa jirru waan abdii namatti horu waan baay'ee nu gammachiisaa jirudha jechuudha. Keessattuu akka bulchiinsa magaalaa Bishooftuutti bara kana biqiltuu hedduudha kan dhaabne. Hedduu magaalli Bishooftuu magaalaa baay'ee seena qabeettidha. Madda haroowwaniiti, magaalaa turizimiiti. Kanarraa kaanee biqiltuun dhaabuun baay'ee murteessaa ta'ee argameera jechuudha. Keessattuu haroowwan keenya haroo uumamaan waaqni magaalaa kanaaf kenneedha. Haroo 7 qabna. Haroowwan kana waaqni uumamaan nu kenne jennee osoo kunuunsin itti fufiinsan itti fayyadamuudhaan mancaasuun sirrii miti jechuudha. Carraa sirni ashaaraa magariisaa waggaa waggaadhaan dhaabnu kanaan garuu haroon keenya kunuunfamaa jira jechuudha. Bishaan san irratti biqiloota biyya keessaa biqiloota baay'ee seenaa qaban kan uummata keenya biratti beekaman gurguddaasaa waggoottan darbanii fi barana keessattuu haroowwan irratti xiyyeeffanneeti kan dhaabaa turre jechuudha. Gaheen ashaaraa magariisaa gama hedduudhaan gaafa laaltu baay'ee murteessaadha. Ammas biyyoo kunuunsuu keessatti biyyoon dinagdeedha. Biyyoon jireenya. Biyyoo malee oomisha kamuu argachuu hin dandeenyu. Biyyoo kana kunuunsuudhaaf immoo biqiltuu dhaabuun baay'ee murteessaadha jechuudha. Biyyoon keenya akka hin dhiqamne akka pilaastika adda addaatiin xuraa kosii balfa adda addaatiin hin faalamne dhaabbii biqiltuu bara baraan taasisaa jirru keessatti gabbinni biyyoo keenyallee dabalaa dhufee jira jechuudha.
Akkuma laallu iddoo kana laalam iddoon kun iddoo xaafiidhaan beekamu. Amma immoo xaafiin illee hin facaa biqiloonni nyaataman kan akka abukaadoo kun illee irra dhaabbataa jira jechuudha. Kanaaf gaheen ashaaraa magariisaa keenya biyyoo gabbisuu keessatti gahee olaanaa akka inni qabu hubannoon illee uumamee jira jechuudha. Kanaaf ashaaraa magariisaa jennee akkasumatti dhiisuu osoo hin taane faayidaan isaa gama hundaan gaafa laaltu qilleensa jijjiiruu keessatti, qilleensa haaraa argamsiisuu keessatti, rooba yeroo isaa eeggatee akka argannu taasisuu keessatti gaheen ashaaraa magariisaa baay'ee olaanaadha waan jedhu kanan qabaachuudha. Akka abbaa taayitaa eegumsa naannootti naannoon eegamuu qabaa jenneeti kaayyoon keenya inni olaanaan naannoo eeguudha, kunuunsuudha. Kanarraa kaanee kutaa hawaasaa hundaaf, dargaggootaaf, dubartootaaf, abbootii gadaa, haadha siinqeef hubannoo kennaatti kan turre jechuudha. Dhaabuu qofa osoo hin taane kunuunsuu akka isaan qaban, eeguu akka isaan qaban. Nuyillee akka abbaa taayitaa eegumsa naannootti reegulaatorii boodiidha. Mana qopheessaa sadarkaadhaan jiru kunuunsi inni biqiloota kanaaf taasisu maal fakkaata kan jedhu yeroo yeroodhaan ilaallaa jechuudha. Ofii keenyaaf illee gahee achi keessatti qooddanne namoota hirmaachisuudhaan hubachiisuudhaan biqiloonni dhaabbatan kun yeroo yeroodhaan kunuunfamuu akka qaban gochaa turre irraa amma immoo bara kana karaa addaatiin karoorfannee irraa jechuudha. Hunda isaa kunuunsuudhaaf wanti karoorfannee jira. Hubannoon bara kana kennames kan yeroo hambara darbee caalaa fooyyedhaa waan jedhu kana qabnaa jechuudha. Biiroon lafa Oromiyaa har'aa jalqabee nu faana jira. Isin immoo dhimma lafaarratti, bulchiinsa lafaarratti kan baadiyyaas kan magaalaas isaa wajjin wal qabatee gaaffii yoo qabaattan anaa dhufuun isin simanna. Isaan immoo kallattiidhaan gaaffii keessan fuudhanii deebisiniif deebisuu jechuudha. Dhimma seera lafaarratti, bulchiinsa lafaarratti kan baadiyyaa fi kan magaalaa. Kanumaan ammas egaa abbaa taayitaa kabachiisa dambii bulchiinsa magaalaa Finfinnee sagantaa keenya deeggaraa jiruu fi nu faana ta'ee sagantaan kun akkasiin bira ga'u taasisaa jiru. Ammas irra deebinee guddaa galateeffanna. Abbaan taayitichaa misooma kooriidarii fi kanneen daldala daandiirraa kana ittisuu yookaan hubannoo kennuu bira darbee itti gaafatamummaa mootummaan itti kenne bira darbee itti gaafatamummaa hawaasummaa isaa bahachaa jira. Isa kanas immoo kan inni baatu daandii adda addaan. Tokkoffaa dhiiga arjoomuun, yeroo kaan harka qalleeyyiif mana ijaaruun, yeroo biraa immoo ashaaraa magariisaa irratti ashaaraa isaa kaa'uun itti gaafatamummaa hawaasummaa isaa bahachaa jira. Abbaa taayitaa kabachiisa dambii bulchiinsa magaalaa Finfinnee ammas irra deebinee guddaa galateeffanna. Kanattaan sun gaaffii isin gaafattaniif deebii qabannee dhiyaanneerra ogeessa seeraa Isheetuu Balaa wajjin turtii taasisaa. Ashamaa akkam jirtu daawwattootaa fi dhaggeeffattoota sagantaa safuu seeraa. Qophii maal gaafattu isinirraa dhiyaate bifa kaniin qopheessinee jirra. Nu daawwadhaan affeerraa keenyadha. Sagantaa keenya har'aatiin qabeenya badee argame yookiin kufee argame wal qabatee yoo kan ofii godhanne yookiin immoo mana keenyatti, qe'ee keenyatti yookiin kiisha keenyatti galchine seeraan nu gaafachiisuu han jedhu san hin laallaa jechaadha. Akkaataa seera keenyaatiin seera eekaa keewwata 680tiin wal qabatee qabeenyi tokko badee lafatti argamuu danda'a. Namni qabeenya san arge maallaqa ta'uu danda'a, warqee ta'uu danda'a, qabeenyota adda addaa hannama biraadha. Kufee yoo arge yookiin lafaa kaasee yoo mul'ateef qaama dhimmi ilaallatutti beeksisuu kan qabu ta'uusaa seerri keenya dirqama kaa'ee jira jechaadha. Namni kamiyyuu qabeenya badee argame kan horiis ta'uu danda'a, kan biroos ta'uu danda'a. Qabeenya kana qaama dhimmi ilaallatuuf fakkeenyaaf poolisii ta'uu danda'a yookiin immoo biiroo maallaqaa ta'uu danda'a yookiin immoo haala addaatiin seerichi qabeenya badee akkaataa kanaan argame dhimma qaama dhimmi ilaallatu akkasiitiif ibsamuu qabaa yeroo jedhutti wantoota qabeenya badanii akkaataa kanaan argaman san namni arge sun qabeenyi kun badee argamee jira yookiin abbaa hin qabu waan ta'eef argeetan jira jedhee qaama dhimmi ilaallatuuf beeksisuu qabaa jechaadha. Yoo kana hin godhiin garuu seerri nu gaafata jechaadha. Maaliifin iyyannoon dhuunfaa gaafa nurratti dhiyaatu qabeenya badee argame san maallaqas ta'uu danda'a, warqees ta'uu danda'a, kiisha keenya galchinee
yookiin fudhannee mana keenyatti yoo galle seeraan nu gaafachiisa. Kunis tokkoffaa qabeenya kan ofii kan hin ta'in yookiin kan nama biraa kan ta'e san hawwuudha yookiin fudhachuudha waan ta'eef seerri nu gaafachiisa. Qabeenyi sun yeroodhaaf abbaa hin qabu. Boodarra garuu abbaa argachuu danda'a. Yookiin immoo abbaan qabeenya sunii dhufee iyyachuu danda'a waan ta'eef qabeenya kana deebisuu qabna yookiin qaama dhimmi ilaallatuuf poolisiif yookiin biiroo maallaqaaf ibsinee deebisuu qabna yookiin beeksisuu qabna jechaadha. Qaamni biroollee wantoota kana hordofee abbaadhaaf kan galchu ta'uusaa beekuu qabna. Yoo kana hin godhin garuu seerri adabbii irra kaa'a yookiin mana murtiitti nu geessuu danda'a. Haaluma kanaan hidhaa waggaa tokko hin caalleen yookiin immoo adabbii maallaqaa qarshii 5,000 hin caalleen nu adabsiisuu danda'a waan ta'eef of eeggannoo guddaa barbaada. Kanaaf qabeenya badee argame lafarratti isa arginu yookiin bakka birootti isa arginu qabeenyota kana abbaadhaaf deebi'uu akka qabu yoo dandeenye abbaadhaaf akkaataa ittiin deebi'uu danda'u haala mijeessuu qabna. Yoo hin dandeenye garuu qaama dhimmi ilaallatuuf poolisiidhaaf yookiin immoo biiroo maallaqaatiif ibsinee qabeenyi sun akkaataa ittiin deebi'uu danda'u irratti haala mijeessuu qabna. Kana yoo hin godhin garuu qaamni nu arge yookiin poolisiinis haa ta'u qaamni biroodha. Iyyannaan duratti dhiyeessuu danda'a, himannaan duratti dhiyeessuu danda'a. Yeroo sanatti immoo mana murtii dhiyaannee adabbii amma jenne san kan armaan olitti ibsane san adabamuu waan dandeenyuuf of eeggannoo barbaachisaa gochuu qabna kan jedhu san kaasuu barbaanna. Galatooma. Seerri safuu qaba safuunis seera qaba jennee sagantaa nuti isinii dhiyeessinu kanarraa kana fakkaata. Waan nu wajjin turtaniif guddaa isin galateeffanna. Torban sagantaa wal fakkaatu walitti deebina. Turtii gaarii.